Laa homaa miti, rakkoon qabu, abshir, uummanni Oromoo si wajjin jira. Wallaahi hin hoomsaan. Ee, homaa miti, uummanni Oromoo si wajjin jira. Maaliif jennaan, bar namni tokko nama gargaaruu irratti nama gargaara. Wanti gartee jiru uummanni Oromoo yaani wanti sun ragaa qabaachuudha sirraa barbaada malee jechuufin siin jee malee namni gartee kan rakkanne hin jiru. Abshir, mucaa wajjin jirraa, si wajjin jirraa, yaani gaa si gargaarraa siin jechuu barbaada. Sagalee tan ilmaan Oromoo share godhaadha. Inshallah na gargaaru yoo barbaadani barre ani yoo namni si beektanillee jiraate namni illee si himuu danda'a. Laa Ani kun seenaa awwal waa beekere kun seenaa Abdul waa beekaa illee yoo ka beektanii achi jiraa beekuu danda'a. Ani kun seenaa awwal waa beekere faa warra Hajiirusi faa, Hajiirus Fatoo faa. Namni beeku yoo jiraate beekuu danda'a. Akka sarantaan illee karan dubbanne nama guddaan le'anii nama Islaamaatillee. Abshir, abboo keenya, maatiin si gargaarraa. Yaani dhalootaan eessa inni, ijoollee isaati? Dhaloota hundi dhaloolaadha. Dhaloolaa hundi dhaloolaadha. Arsii jechuudha. Abshir, ayyoo, manni Oromoo si dhaggeeffatu jira. Shaashamanne teessoo kee shaashamanneedha. Teessoo kee shaashamanneedha. Shaashamanne tumaa mana qaba. Manuma san marfadhu marfataa jira. Yubeetti gurguratu bani mucaa kiyya ajjeesu jedhee. Akkana ani hunteedha. Teessoon kiyya shaashamanneedha garuu 0 adiidha teessoon kiyya. Uummanni qarshii 10,000 gaafatan amma maallaqa biyya teenyaa? Amma qarshii amma 500 gaafatan, qarshii 500 abbaa kana bira 500 malee hin baafnu jedhanii. 500,000 gaafatanii? 500,000 gaafatanii, 500,000 gaafatan. Abshir, homaa miti, manallee waan gurgurtu hin qabu. Uummanni Oromoo waan si wajjin jiruuf eega qarshii laa homaa miti, homaa miti, homaa miti. Ayyee, kaa Rabbi sinaa gargaaru. Abshir, ayyee. Ayyee, kaa Rabbi sinaa gargaaru, inshaallah du'aayin isin godha lullee. Yalla, isinii dawwalla, si wajjin jirra, abshir, homaatii miti, deebi'een si hubadha, ayyee. Inshaallah, ayyee kaa, inshaallah Rabbi sinaa gargaaru. Aamin. Isinillee Rabbi sinaa gargaaru, inshaallah. Aamin, abbo, abshir, nagaa jiraadha. Aamin. Ee, si yaadda Rabbi sinii haa yaadu, inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraattan. Alo. Alo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraattan. Alo. Alo. Alo, nagaa jira. Mee ol kaase dubbadhu, akkaawuntiin keessan kun akkaawuntiin keessan maamire? Kiyyu bahee, silkiin kiyyu bahee kun. Mucaan kanuma gartee viidiyoodhaan qabamee tumamaa jiru sun mucuma keeti jechuudha. Ee, mucaan kiyyu maayyuu hangafa ijoollee dhiiraa keessaa yoo hangafni sumaayyuu. Ayyee. Kiyyu mucaan. Kan itti qabame Liibiyaa. Liibiyaatti qabamee. Yaanii bar namoonni waan gartee wanti kun soba yookiin akkaawuntii nama viidiyoo warra biyyaa fidaadhaa ragaadhaan amansiisaanii gargaara jechuun jiranii beekte. Eeshi. Saniif kun hawaasni si dhaga'u jira, akka gartee si ilma kee, mucaa kee cinaa dhaabbatan, mucaan kan kee akka ta'e itti himiin siin jechuu barbaada, uummanni Oromoo si dhaggeeffataa jira. Maaliif? Akkin siin jechuu jiru. Bilbiltee ta'i. Dhaga'u jirtaa? Ee, meeqaadha? Ee, akkin siin jechuu jira, bari ilmaan Oromoo si dhaggeeffatu jira. Mucaan kan kee, mucaan suni yookiin dogongoraan gartee namni gartee faallaa godha malee hidhamee rakkataan jiru jechuu jiranii, sababa saniif ati gartee ragaa abbaa mucaa sanii ta'uu fi naannoo mucaa sanii, dhaloota ganda mucaa sanii wajjin ibsiin siin jechuu barbaada, uummanni si dhaggeeffatu jira. Wallahi sirriidha, rakkadheeti malee akkanatti dhiisaa yoo rakkadheeti akkana gadhiisee bakka mucaan rakkatee na jalaa gaadhu keessatti dabarsitee. Mucaan kutaa 12 keessaa didee bahee, kutaa 12 keessaa bahee irraa deemee yalaa beektaa. Ijoollee fuudhee dabarsee, ijoolleen beektaa akkanatti kun biyyaalaa deemnattee fuutee dabarsitee akkana Liibiyaa dabarsitee. Akkasitti kun wallahi ammayyuu akkuma isin jettan kana ijoollee matuu danda'a, ijoolleen South Africa illee si waa ergite. Akkasitti ijoolleen namni na gargaaraa jira. Leensa qara waa akka qabaate haala gadhisaa haadhanni akkana godhanii gadhisaa sila hin gadhisu alatu waa harkaa dhabee sinii gadhise malee. Laa homaa miti, rakkoon qabu, abshir, uummanni Oromoo si wajjin jira. Akkasitti wallaahi hin hoomsaan. Homaa miti, uummanni Oromoo si wajjin jira. Maaliif jennaan bar namni tokko nama gargaaruu irratti nama gargaara wanti gartee jiru uummanni Oromoo yaani wanti sun ragaa qabaachuudha sirraa barbaada malee jechuufin siin jee malee namni gartee kan rakkanne hin jiru. Abshir, mucaa wajjin jirraa, si wajjin jirraa, yaani gaa si gargaarraa siin jechuu barbaada. Sagalee kan ilmaan Oromoo share godhaadha. Inshallah na gargaaru yoo barbaadani barre ani yoo namni si beektanillee jiraate namni illee si himuu danda'a. Laa Ani kun seenaa awwal waabee jedhe kun seenaa Abdul waabee fa'aallee yoo ka beektanii achi jiraa beekuu danda'a. Ani kun seenaa awwal waabee jedhama warra Ajiirus fa'a, Ajiirus Fatoo fa'a. Namni beeku yoo jiraate beekuu danda'a. Akka dharan taanellee dharan dubbannu nama guddaallee ani nama islaamaatillee. Abshir, abboo keenya maatiin si gargaarraa yaani dhalootaan eessa inni ijoollee isaati. Dhaloota hundi dhaloolaadha, dhaloolaa hundi dhaloolaadha. Arsii jechuudha. Abshir, ayyoo manni Oromoo si dhaggeeffatu jira. Shaashamanne teessoo kee shaashamanneedha, teessoo kee shaashamanneedha. Shaashamanne tumaa mana qaba, manuma san marfadhu marfataa jira, yuubeetti gurguratu bari mucaa kiyya najjeesu jedhee. Akkana ani hunteedha, teessoon kiyya shaashamanneedha, garuu 0 adiidha teessoon kiyya. Uummanni qarshii 10,000 gaafatan amma maallaqa biyya teenyaa. Amma qarshii amma 500 gaafatan, qarshii 500 abbaa kana bira 500 malee hin baafnu jedhanii. 500,000 gaafatanii. 500,000 gaafatanii, 500,000 gaafatan. Abshir, homaa miti, manallee waan gurgurtu hin qabu, uummanni Oromoo waan si wajjin jiruuf eega qarshii laa homaa miti. Ayyee kaa rabbi sinaa gargaaru. Abshir, ayyee. Ayyee kaa rabbi sinaa gargaaru, inshaallah du'aayin isin godha lullee. Yalla, isinii dawwalla, si wajjin jirra, abshir, homaati miti, deebi'een si hubadha, ayyee. Inshaallah, ayyee kaa inshaallah rabbi sinaa gargaaru. Aamin. Isinillee rabbi sinaa gargaaru inshaallah. Aamin, abbo, abshir, nagaa jiraadha. Aamin. Ee si yaadda rabbi sinii haa yaadu inshaallah yoo aga waan waa nuu gootanii si agada. Aamin, walumaanuu, abshir. Egaa ilmaan Oromoo akkuma dhageessanii mucaan gaa dubbiin amanamaadha jechuudha. Saniif akkaawuntiinis kanuma isaatii warri gartee gargaartan qarshii 2 qabaattanis, 10 qabaattanis, 20 qabaattanis nu wajjin jiraadhaan isin jechuu barbaada. Sagalee teenya tana share gootanii akka wal biraan geessan abdii guutuun sirraa qabaa. Ulfaadhaa, galatoomaa. Maaliif jennaan akkaawuntiinis tanuma jechuudha. Akkaawuntiin isaatis tanuma jechuudha. Waan gartee amansiisaadha waan ta'eef share gootanii akka wal biraan geessan abdii guutuun sirraa qabaa. Ulfaadhaa, galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraattan. Alo. Alo. Alo, nagaa jira. Mee ol kaase dubbadhu, akkaawuntiin keessan kun akkaawuntiin keessan maa mire? Kiyyu bahee, silkiin kiyyu bahee kun. Mucaan kanuma gartee viidiyoodhaan qabamee tumamaa jiru sun mucuma keeti jechuudha. Ee, mucaan kiyyu maayyuu hangafa ijoollee siidaa keessaa yoo hangafni sumaayyuu. Kiyyu mucaan. Kan itti qabame Liibiyaa. Liibiyaatti qabamee. Yaanii bar namoonni waan gartee wanti kun soba yookiin akkaawuntii nama viidiyoo warra biyyaa fidaadhaa ragaadhaan amansiisaanii gargaara jechuu jiranii beekte. Eeshi. Saniif kun hawaasni si dhaga'u jira, akka gartee si cina ilma kee, mucaa kee cinaa dhaabbatan, mucaan kan kee akka ta'e itti himiin siin jechuu barbaada, uummanni Oromoo si dhaggeeffataa jira. Maalii jette? Akkin siin jechuu jiru. Bilbilti jettanii? Dhaga'u jirtaa? Ee, amma dhaga'aara. Ee, akkan siin jechuu jira bari ilmaan Oromoo si dhaggeeffatu jira, mucaan kan mucaan suni yookiin dogongoraan gartee namni gartee faallaa godha malee hidhamee rakkataan jiru jechuu jiranii, sababa saniif ati gartee ragaa abbaa mucaa sanii ta'uu fi naannoo mucaa sanii, dhaloota ganda mucaa sanii wajjin ibsiin siin jechuu barbaada, uummanni si dhaggeeffatu jira. Wallahi sirriidha, rakkadheeti malee akkanatti dhiisaa rakkadheeti akkana gadhiise, bakka mucaan rakkatee na jalaa gadhu jedhee dabarsee. Mucaan kutaa 12 keessaa didee bahee, kutaa 12 keessaa bahee irra deemee alaa beektaa. Ijoollee fuudhee dabarsee, ijoolleen beektaa akkanatti kun biyya alaa deemnattee fuutee dabarsitee akkana Liibiyaa dabarsitee. Akkasitti kun wallahi ammayyuu akkuma isin jettan kana ijoollematu waldaa ijoollee South Africa illee isinii waa ergina jettee. Akkasitti ijoolleen namni na gargaaraa jira. Leensa osoo bara waa akka qabaadhe haala gadhisaa haadhanni akkana godhanii gadhisaa sila hin gadhisu, anatu waa harkaa dhabee isinii gadhise malee. Laa laa, homaa miti, rakkoon qabu, abshir, uummanni Oromoo si wajjin jira. Akkasitti wallahi hin hoomsaan. Homaa miti, uummanni Oromoo si wajjin jira. Maaliif jennaan bar namni tokko nama gargaaruu irratti nama gargaara wanti gartee jiru uummanni Oromoo yaani wanti sun ragaa qabaachuudha sirraa barbaada malee jechuufin siin jee malee namni gartee kan rakkanne hin jiru. Abshir, mucaa wajjin jirraa, si wajjin jirraa, yaani gaa si gargaarraa siin jechuu barbaada. Sagalee tan ilmaan Oromoo share godhaadha. Inshallah na gargaaru yoo barbaadani barra yaani yoo namni si beektanillee jiraate namni illee si himuu danda'a. Laa laa. Ani kun seenaa awwal waabee jedhe kun seenaa Abdul waabee fa'aallee yoo ka beektanii achi jiraa beekuu danda'a. Ani kun seenaa awwal waabee jedhama, warra Ajiirusi fa'a, Ajiirus Fatoo fa'a. Namni beeku yoo jiraate beekuu danda'a. Akka dharan taanellee dharan dubbannu nama guddaallee ani nama Islaamaatillee. Abshir, abshir, abboo keenya maatiin si gargaarraa yaani dhalootaan eessa inni, ijoollee isaati? Dhaloota hundi dhaloolaadha, dhaloolaa hundi dhaloolaadha. Arsii jechuudha. Abshir, ayyoo manni Oromoo si dhaggeeffatu jira. Shaashamanne teessoo kee shaashamanneedha, teessoo kee shaashamanneedha. Shaashamanne tumaa mana qaba, manuma san marfadhu marfataa jira, yubeetti gurguratu bani mucaa kiyya najjeesu jedhee. Akkana ani hunteedha, teessoon kiyya shaashamanneedha, garuu 0 adiidha teessoon kiyya. Uummanni qarshii 10,000 gaafatan amma maallaqa biyya teenyaa? Amma qarshii amma 500 gaafatan, qarshii 500 abbaa kana bira 500 malee hin baafnu jedhanii. 500,000 gaafatanii? 500,000 gaafatanii, 500,000 gaafatan. Abshir, abshir, homaa miti, manallee waan gurgurtu hin qabu, uummanni Oromoo waan si wajjin jiruuf eega qarshii laa laa, homaa miti, homaa miti, homaa miti. Ayyee ayyee, kaa Rabbi sinaa gargaaru. Abshir, abshir, ayyee. Ayyee ayyee, kaa Rabbi sinaa gargaaru, inshaallah du'aayin isin godha nullee. Yalla yalla, isinii dawwalla, si wajjin jirra, abshir, homaatii miti, deebi'een si hubadha, ayyee. Inshaallah, ayyee kaa, inshaallah Rabbi sinaa gargaaru. Aamin, aamin, aamin. Isinillee Rabbi sinaa gargaaru inshaallah. Aamin, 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 abbo, abshir, abshir, nagaa jiraadha. Aamin. Ee siyyaadda Rabbi isin haa yaadu inshaallah. Yoo aga waan waa nuu gootaniiti agana. Aamin, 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 walumaanuu, abshir, abshir. Egaa ilmaan Oromoo, akkuma dhageessanii mucaan gaa dubbiin amanamaadha jechuudha. Saniif akkaawuntiinis kanuma isaatii, warri gartee gargaartan qarshii 2 qabaattanis, 10 qabaattanis, 20 qabaattanis nu wajjin jiraadhaan isin jechuu barbaada. Sagalee teenya tana share gootanii akka wal biraan geessan abdii guutuun sirraa qabaa. Ulfaadhaa, galatoomaa. Maaliif jennaan akkaawuntiinis tanuma jechuudha. Akkaawuntiin isaatis tanuma jechuudha. Waan gartee amansiisaadha waan ta'eef share gootanii akka wal biraan geessan abdii guutuun sirraa qabaa. Ulfaadhaa, galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraattan. Alo. Alo, alo. Alo, nagaa jira. Mee ol kaase dubbadhu. Akkaawuntiin keessan kun akkaawuntiin keessan maa mire? Kiyyu bahee, silkiin kiyyu bahee kun. Mucaan kanuma gartee viidiyoodhaan qabamee tumamaa jiru sun mucuma keeti jechuudha. Ee. Mucaan kiyya maayyuu hangafa, ijoollee dhiiraa keessaa yoo hangafni sumaayyuu. Kiyyuma mucaan. Kan itti qabame Liibiyaa. Liibiyaatti qabame. Yaanii bar namoonni waan gartee wanti kun soba yookiin akka wanti nama viidiyoo warra biyyaa fidaadhaa ragaadhaan amansiisaanii gargaara jechuun jiranii beekte. Saniif kun hawaasni si dhaga'u jira, akka gartee si ilma kee, mucaa kee cinaa dhaabbatan, mucaan kan kee akka ta'e itti himiin siin jechuu barbaada, uummanni Oromoo si dhaggeeffataa jira. Maalii jettee? Akkin siin jechuu jiru. Bilbilti jettanii? Dhaga'u jirtaa? Ee, mana. Akkan siin jechuu jira, bari ilmaan Oromoo si dhaggeeffatu jira, mucaan kan mucaan suni yookiin dogongoraan gartee namni gartee faallaa godha malee hidhamee rakkataan jiru jechuu jiranii, sababa saniif ati gartee ragaa abbaa mucaa sanii ta'uu fi naannoo mucaa sanii, dhaloota ganda mucaa sanii wajjin ibsiin siin jechuu barbaada, uummanni si dhaggeeffatu jira. Wallahi sirriidha, rakkadheeti malee akkanatti dhiisaa rakkadheeti akkana gadhiisee bakka mucaan rakkatee na jalaa gadhu jettee dabarsitee. Mucaan kutaa 12 keessaa didee bahee, kutaa 12 keessaa bahee irra deemee alaa beektaa. Ijoollee fuulee dabarsitee, ijoolleen beektaa akkanatti kun biyya alaa deemnattee fuutee dabarsitee akkana Liibiyaa dabarsitee. Akkasitti kun wallahi ammayyuu akkuma isin jettan kana ijoollematu waldaa ijoollee South Africa illee si waa ergina jettee. Akkasitti ijoolleen namni na gargaaraa jira. Leensa bara waa akka qabaate haala gadhisa haadhanni akkana godhanii gadhisaa sila hin gadhisu, anatu waa harkaa dhabees ni gadhise malee. Laa, homaa miti, rakkoon qabu, abshir, uummanni Oromoo si wajjin jira. Akkasitti wallahi kiyyuma. Homaa miti, uummanni Oromoo si wajjin jira. Maaliif jennaan bar namni tokko nama gargaaruu irratti nama gargaara, wanti gartee jiru uummanni Oromoo yaani wanti sun ragaa qabaachuudha sirraa barbaada malee jechuufin siin jee malee namni gartee kan rakkanne hin jiru. Abshir, mucaa wajjin jirraa, si wajjin jirraa, yaani gaa si gargaarraa siin jechuu barbaada, sagalee kan ilmaan Oromoo share godhaadha. Inshallah na gargaaru yoo barbaadani barre ani yoo namni si beektanillee jiraate namni illee si himuu danda'a. Laa. Ani kun seenaa awwal waabee jedhe kun seenaa Abdul waabee irraa yoo ka beektanii achi jiraa beekuu danda'a. Ani kun seenaa awwal waabee jedhama, warra Haji fa'a, Haji Fatoo fa'a. Namni beeku yoo jiraate beekuu danda'a. Akka karan taanellee karan dubbannu nama guddaallee ani nama Islaamaatillee. Abshir, abboo keenya maatiin si gargaarraa, yaani dhalootaan eessa inni, ijoollee isaati? Dhaloota hundi dhaloolaadha, dhaloolaa hundi dhaloolaadha. Arsii jechuudha. Abshir, ayyoo uummanni Oromoo si dhaggeeffatu jira. Shaashamanne teessoo kiyya Shaashamanneedha, teessoo kiyya Shaashamanneedha. Shaashamanne tumaa mana qaba, manuma san marfadhu marfataa jira, yubeetti gurguratu bari mucaa kiyya naggeessu jedhee. Akkana ani hunteedha, teessoon kiyya Shaashamanneedha, garuu 0 adiidha teessoon kiyya. Uummanni qarshii 10,000 gaafatan amma maallaqa biyya teenyaa? Amma qarshii amma 500 gaafatan, qarshii 500 abbaa kana bira 500 malee hin baafnu jedhanii. 500,000 gaafatanii? 500,000 gaafatanii, 500,000 gaafatan. Abshir, homaa miti, manallee waan gurgurtu hin qabu, uummanni Oromoo waan si wajjin jiruuf eega qarshii laa, homaa miti. Ayyee, kaa Rabbi sinaa gargaaru. Abshir, ayyee. Ayyee, kaa Rabbi sinaa gargaaru, inshaallah du'aayi isin godha nullee. Yalla, isinii dawwalla, si wajjin jirra, abshir, homaatii miti, deebi'een si hubadha, ayyee. Inshaallah, ayyee kaa, inshaallah Rabbi sinaa gargaaru. Amiin. Isinillee Rabbi sinaa gargaaru, inshaallah. Amiin, abbo, abshir, nagaa jiraadha. Ee, siyyaadda Rabbi isin haa yaadu, inshaallah yoo aga waan nu gootaniiti agada. Amiin, walumaanuu, abshir. Egaa ilmaan Oromoo, akkuma dhageessanii mucaan gaa dubbiin amanamaadha jechuudha. Saniif akkaawuntiinis kanuma isaatii, warri gartee gargaartan qarshii 2 qabaattanis, 10 qabaattanis, 20 qabaattanis nu wajjin jiraadhaan isin jechuu barbaada. Sagalee teenya tana share gootanii akka wal biraan geessan abdii guutuun sirraa qabaa. Ulfaadhaa, galatoomaa. Maaliif jennaan akkaawuntiinis tanuma jechuudha. Akkaawuntiin isaatis tanuma jechuudha. Waan gartee amansiisaadha waan ta'eef share gootanii akka wal biraan geessan abdii guutuun sirraa qabaa. Ulfaadhaa, galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraattan. Alo. Alo, alo. Alo, nagaa jira. Mee ol kaasi dubbadhu. Akkawaantiin keessan kun akkawaantiin keessan maa mire? Kiyyu bahee, silkiin kiyyu bahee sun. Mucaan kanuma gartee viidiyoodhaan qabamee tumamaa jiru sun mucuma keeti jechuudha. Ee, mucaan kiyyu maayyuu hangafa ijoollee dhiiraa keessaa yoo hangafni sumaayyuu. Ayyee. Kiyyu mucaan. Kan itti qabame Liibiyaa. Liibiyaatti qabamee. Yaanii bar namoonni waan gartee wanti kun soba yookiin akkawaantii nama viidiyoo warra biyyaa fidaadhaa ragaadhaan amansiisaanii gargaara jechuu jiranii beekte. Eeshi. Saniif kun hawaasni si dhaga'u jira, akka gartee si ilma kee, mucaa kee cinaa dhaabbatan, mucaan kan kee akka ta'e itti himiin siin jechuu barbaada. Uummanni Oromoo si dhaggeeffataa jira. Maaliif? Akkin siin jechuu jiru. Bilbilti keessanii? Dhaga'u jirtaa? Ee, amma dhagaara. Akkin siin jechuu jira, bari ilmaan Oromoo si dhaggeeffatu jira. Mucaan kan kee, mucaan suni yookiin dogongoraan gartee namni gartee faallaa godha malee hidhamee rakkataan jiru jechuu jiranii. Sababa saniif ati gartee ragaa abbaa mucaa sanii ta'uu fi naannoo mucaa sanii, dhaloota ganda mucaa sanii wajjin ibsiin siin jechuu barbaada. Uummanni si dhaggeeffatu jira. Wallahi si fiidha rakkadheeti malee akkanatti dhiisaa rakkadheeti akkana gadhiisee bakka mucaan rakkatee na jalaa gadhu ijoollee dabarsitee. Ayyee. Mucaan kutaa 12 keessaa didee bahee, kutaa 12 keessaa bahee irra deemee ala beektaa. Ayyee. Ijoollee fuudhee dabarsee, ijoolleen beektaa akkanatti kun biyya alaa deemnattee fuutee dabarsitee akkana Liibiyaa dabarsitee. Ayyee. Akkasitti kun wallahi ammayyuu akkuma isin jettan kana ijoollematu waldaa ijoollee South Africa illee si waa ergite. Ayyee. Akkasitti ijoolleen namni na gargaaraa jira. Beesa bara waa akka qabaate haala gadhisaa haganni akkana godhanii gadhisaa sila hin gadhisu, anatu harkaa dhabeet ni gadhise malee. Laa laa, homaa miti, rakkoon qabu, abshir, uummanni Oromoo si wajjin jira. Akkasitti wallahi kiyyuumsaan. Homaa miti, uummanni Oromoo si wajjin jira. Maaliif jennaan, bar namni tokko nama gargaaruu irratti nama gargaara. Wanti gartee jiru uummanni Oromoo yaani wanti sun ragaa qabaachuudha sirraa barbaada malee jechuufin siin jee malee namni gartee kan rakkanne hin jiru. Abshir, mucaa wajjin jirraa, si wajjin jirraa, yaani gaa si gargaarraa siin jechuu barbaada. Sagalee kan ilmaan Oromoo share godhaadha. Inshallah na gargaaru yoo barbaadan barra yaani yoo namni si beektanillee jiraate namni illee si dhibuu danda'a. Laa laa. Ani kun seenaa awwal waabee jedhe kun seenaa Abdul waabee irraa yoo ka beektanii achi jiraa beekuu danda'a. Ani kun seenaa awwal waabee jedhama, warra Haji fa'a, Haji Fatoo fa'a. Ayyee. Namni beeku yoo jiraate beekuu danda'a. Akka dharantaan illee dharan dubbanne nama guddaan le'ani nama Islaamaatillee. Abshir, abshir, abboo keenya maatiin si gargaarraa. Yaani dhalootaan eessa inni, ijoollee isaati? Dhaloota hundi dhaloolaadha. Dhaloota hundi dhaloolaadha. Arsii jechuudha. Abshir, ayyoo, uummanni Oromoo si dhaggeeffatu jira. Shaashamanne teessoo kee shaashamanneedha. Teessoo kee shaashamanneedha. Ayyee. Shaashamanne tumaa mana qaba. Manuma san marfadhu marfataa jira. Yubeetti gurguratu bari mucaa kiyya ajjeesu jedhee. Ayyee. Akkana ani hunteedha, teessoon kiyya shaashamanneedha, garuu 01dha teessoon kiyya. Uummanni qarshii 10,000 gaafatan amma maallaqa biyya teenyaa? Amma qarshii amma 500 gaafatan, qarshii 500 abbala kana bira 500 malee hin baafnu jedhanii. 500,000 gaafatanii? 500,000 gaafatanii, 500,000 gaafatan. Abshir, abshir, homaa miti, manallee waan gurgurtu hin qabu. Uummanni Oromoo waan si wajjin jiruuf eega qarshii laa laa, homaa miti, homaa miti, homaa miti. Ayyee ayyee, kaa Rabbi sinaa gargaaru. Abshir, abshir, ayyee. Ayyee ayyee, kaa Rabbi sinaa gargaaru, inshaallah du'aayin isin godha nullee. Yalla yalla, isinii dawwalla, si wajjin jirra, abshir, homaatii miti, deebi'een si hubadha, ayyee. Inshaallah, ayyee kaa, inshaallah Rabbi sinaa gargaaru. Aamin, aamin, aamin. Isinillee Rabbi sinaa gargaaru, inshaallah. Aamin, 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 abbo, abshir, abshir, nagaa jiraadha. Ee, siyyaadda Rabbi isin haa yaadu, inshaallah yoo aga waan nu gootaniiti agada. Aamin, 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 walumaanuu, abshir, abshir. Egaa ilmaan Oromoo, akkuma dhageessanii mucaan gaa dubbiin amanamaadha jechuudha. Saniif akkaawuntiinis kanuma isaatii. Warri gartee gargaartan qarshii 2 qabaattanis, 10 qabaattanis, 20 qabaattanis nu wajjiin jiraadhaan isin jechuu barbaada. Sagalee teenya tana share gootanii akka wal biraan geessan abdii guutuun siraa qaba. Ulfaadhaa, galatooma. Maaliif jennaan akawantiinis tanuma jechuudha. Akawantiin isaatis tanuma jechuudha. Waan gartee amansiisaadha waan ta'eef share gootanii akka wal biraan geessan abdii guutuun siraa qaba. Ulfaadhaa, galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraattan. Alo. Alo, alo. Alo, dhagaa jira. Mee ol kaasi dubbadhu. Akkawaantiin keessan kun akkawaantiin keessan maa mire? Kiyyuma ee, silkiin kiyyuma ee sun. Mucaan kanuma gartee viidiyoodhaan qabamee tumamaa jiru sun mucuma keeti jechuudha. Ee, mucaan kiyyumaa jiru hangafa ijoollee siidaa keessaa yoo hangafni isumaayyuu. Ayyee. Kiyyuma mucaan. Kan itti qabame Liibiyaa. Liibiyaatti qabame. Yaanii bar namoonni waan gartee wanti kun soba yookiin akka wanti nama viidiyoo warra biyyaa fidaadhaa ragaadhaan amansiisaanii gargaara jechuun jiranii beekte. Eeshi. Saniif kun hawaasni si dhaga'u jira, akka gartee si ilma kee, mucaa kee cinaa dhaabbatan, mucaan kan kee akka ta'e itti himiin siin jechuu barbaada. Uummanni Oromoo si dhaggeeffataa jira. Maalii jette? Akkin siin jechuu jiru. Bilbilti jettanii? Dhaga'u jirtaa? Ee, amma dhagaara. Akkan siin jechuu jira bari ilmaan Oromoo si dhaggeeffatu jira. Mucaan kan kee, mucaan suni yookiin dogongoraan gartee namni gartee faallaa godha malee hidhamee rakkataan jiru jechuu jiranii. Sababa saniif ati gartee ragaa abbaa mucaa sanii ta'uu fi naannoo mucaa sanii, dhaloota ganda mucaa sanii wajjin ibsiin siin jechuu barbaada. Uummanni si dhaggeeffatu jira. Wallahi sirriidha, rakkadheeti malee akkanatti dhiisaa rakkadheeti akkana gadhiisee bakka mucaan rakkatee na jalaa gadhu ijoollee dabarsitee. Mucaan kutaa 12 keessaa didee bahee, kutaa 12 keessaa bahee irraa deemee alaa beektaa. Ijoollee fuudhee dabarsee, ijoolleen beektaa akkanatti kunuu biyya alaa deemnattee fuutee dabarsitee akkana Liibiyaa dabarsitee. Akkasitti kun wallahi ammayyuu akkuma isin jettan kana ijoollematu waldaa ijoollee South Africa illee sinii waa ergite. Akkasitti ijoolleen namni na gargaaraa jira. Leensa bara waa akka qabaadhe haga gadhisaa haganni akkana godhanii gadhisaa sila hin gadhisu, anatu waa harkaa dhabee sinii gadhise malee. Laa laa, homaa miti, rakkoon qabu, abshir, uummanni Oromoo si wajjin jira. Akkasitti wallahi kiyyuma mucaan. Homaa miti, uummanni Oromoo si wajjin jira. Maaliif jennaan bar namni tokko nama gargaaruu irratti nama gargaara. Wanti gartee jiru uummanni Oromoo yaani wanti sun ragaa qabaachuudha sirraa barbaada malee jechuufin siin jee malee namni gartee kan rakkanne hin jiru. Abshir, mucaa wajjin jirraa, si wajjin jirraa, yaani gaa si gargaarraa siin jechuu barbaada. Sagalee kan ilmaan Oromoo share godhaadha. Inshallah na gargaaru yoo barbaadani barra yaani yoo namni si beektanillee jiraate namni illee si himuu danda'a. Laa laa. Ani kun seenaa awwal waabee jedhe kun seenaa Abdul waabee irraa illee yoo ka beektanii achi jiraa beekuu danda'a. Ani kun seenaa awwal waabee jedhama, warra Haji fa'a, Haji Fatoo fa'a. Namni beeku yoo jiraate beekuu danda'a. Akka karan taane illee karan dubbannu nama guddaan le'ani nama Islaamaatillee. Abshir, abshir, abboo keenya maatiin si gargaarraa. Yaani dhalootaan eessa inni, ijoollee isaati? Dhaloota hundi dhaloolaadha, dhaloolaa hundi dhaloolaadha. Arsii jechuudha. Abshir ayyoo, uummanni Oromoo si dhaggeeffatu jira. Shaashamanne teessoo kee Shaashamanneedha, teessoo kee Shaashamanneedha. Shaashamanne asumaa mana qabaa, manuma san marfadhu marfataa jira, yubeetti gurguratu bari mucaa kiyya ajjeesu jedhee. Akkana ani hunteedha, teessoon kiyya Shaashamanneedha, garuu 01dha teessoon kiyya. Uummanni qarshii 10,000 gaafatan amma maallaqa biyya teenyaa. Amma qarshii amma 500 gaafatan, qarshii 500 abbaa kana bira 500 malee hin baafnu jedhanii. 500,000 gaafatanii. 500,000 gaafatanii, 500,000 gaafatan. Abshir, abshir, homaa miti, manallee waan gurgurtu hin qabu, uummanni Oromoo waan si wajjin jiruuf eega qarshii laa homaa miti, homaa miti, homaa miti. Ayyee kaa Rabbi sinaa gargaaru. Abshir, abshir, ayyee. Ayyee kaa Rabbi sinaa gargaaru, inshaallah du'aayin isin godha nullee. Yalla, yalla, isinii dawwalla, si wajjin jirra, abshir, homaati miti, deebi'een si hubadha, ayyee. Inshaallah, ayyee kaa, inshaallah Rabbi sinaa gargaaru. Amiin, amiin, amiin. Isinillee Rabbi.